atillee paastarii miti. Si galee miti. Ijoollee maasuma miidiyaa kanarraa uumanutti fakkaate haasofnu waa'ee amantii akka kiyyatti. Abbootuma amantiitii dhiifna. Si galee quraana fi maxaafa wal amantiisaan jirru waan ta'eef. Garuu anama akkanatti fakkaatutti viidiyoo sanirratti jechoota fayyadamte keessatti ka qalbii anuu qalbii sitti cabe viidiyoo kana deebee dhageeffadhee soolan makkana jedhee sitti xiqqaataa san akka hubannoo kiyyaatitti zayitii masarat jalaa yoo baate zayitii jaartii keetii jalaan baasu sitti xiqqaataa sun hin balleessite. Dhugaa rabbi hin balleessite. Ilma Oromoo foon kee dhiiga kee ka alagaa waliin gaallaan nuun jettu Maadaagaskaritti isin galchina nuun jettu si galee amantii dhugaadha. Amantii kee tuquu danda'a. Atis boru tuquu mala. Atis tuquu baattu obboloonni kee hin jiran. Amma warra garee shahaadaa jedhanii warra garee maalii jedhanii jiran. Amma asirraa warra akka wannoo fa'aa ijoollee yoo argite ta'e anaan walitti hedduun dhiyaannu mucaa manu biraa gara keessan dhufe jira. Kalkanii guyyaa ijoollee musliimaatiin wal arrabsu tokko awwalee jira. Waajiin fa'a jiranii asirraa warri wal jala qabee kitaaban fa'a wal amansiifne jedhee achillee asirrabsu asirlee wal arrabsu jira bar. Taqanaqaanyii qaban garee qaban si galee miti. Ati jidduu kanaan dhuftee amantima keessaa bahi ilma Oromoo tokko ilma biyya keetii tokko si galee waan biraa yoo dhabde Oromummaa walitti qabdanii dhiigaa gargeessitu hin jiru haga fedhe garumatu basanitillee badaa fedhe yoo ta'e dhufteetini sitti xiqqaata jechuu sani an akka waan itti balleessiteetti garaa nama garaa jabaatu tokkotti haguma fedhe yoo dogoggore an haguma fedhe yoo dogoggore edaa soolan kun makiinaan irra bahe yoo arge ka ofii duuban irra baasee achitti reeffa kiyya daaraa godhee nama deemu waan jedhu sirraa hubadhe dhugaa dubbachuuf taanan baay'ee rifadhe. Garaa akkas walitti anama haga fedhe osoo namni haga fedhe ona ilma Oromoo tokkotti laphee jabaadhee garaa sitti bageeruun hin qabu akka kiyyatti jechuudha. Bakka san hin dogoggorte. Ayyee asli koo dhala namaa ta'ee namni hin dogoggorre hin jirru hin dogoggorra ta'uu danda'a. Atis immoo xiqqoo ishee gaaffii si gaafadhee akka mucaa Oromoo tokkotti akka mucaa Musliimaa tokkotti ati famasii ijoollee Oromoo keessaa isa tokko. Mucaan kuni ummanni baay'ee akkasi dhaga'u akkasi hordofus ni beekta. Sitti mun barbaachisu garuu ani badii kiyya ammaati badiin kee baga sitti nam'ee akkas jette sanarratti badiin kee malee amantaa keenya hin tuqne wanti jedhu kanatti naa kaaste. Mitiire? So aniifati ijoollee akkas miidiyaadhaan ba'anii amantii namaa arrabsani amantii namaa xiqqeessani. Gaafuma dubbiin ka'u qofa hay jechuurra yookaan gaafuma dubbiin ka'e qofa walitti dubbachuurra ijoolleen amantii gamaa keessas gamanaa keessas jiran gaafa isaan balleessanii baatnee viidiyoo irratti dalagne kuni amantaa keenya